haati Alaazaar dubartii biraa fiddee Alaazaarii wal barsiistee baalamoo fi amala qabeettii akkasumas bareedduu kan amalaan sirriitti nama hawwattuu fi intala akkamii kan namni kamiyyuu itti gammada jedhee yaaduu fidee dhufee jira har'aa kana fakkaataa jetti haati Alaazaar. Alaazaaritti fuudhuufi innaa assaamni ishee akkasii jechuudha. Innaa nageenya irraafannee nageenyiif jaalalli waaqayyoo isiniif haa ta'u. Anis obboleettiin keessan nagaa fayyaa kootii isinis bakka jirtanitti nagaa fayyaa naaf ta'an isiniin jedha. Laayikii sabskiraayib share gochuun immoo hin irraafatinaa. Anna akkuma argitanii Alaazaar haati Alaazaarii kaleessa kan isheen mana Alaazaar fa'aatti deebite jechuudha. Mana Alaazaar fa'aatti kan deebite kaleessa. Isarratti immoo yoo garuun sun guututti gammaddee fudhachuu osoo hin taane osuma aartuutti kan isheen mana sana akka seentee teessuu taate jechuudha. Haa ta'uyyuu malee immoo har'aa nama waan na barbaachisuu fi akkasumas waan an dhukkubsadhuu fi immoo nama na barbaachisaa namoota buna na danfisuu akkasumas immoo waan garagaraa na hojjetu nyaata na hojjetuu fi akkasuma kophaa koo nama wajjin nyaadhu na barbaachisaa. Kanaaf immoo intala goddanyaa kooti goddanyaan koo siifan erganaan jettee kanaaf immoo isheen ni dhufti. Kanaaf mana kutaa keenya keessa ana waliin jiraatti isheen na kunuunsiti hanganii ani inkiminaa koo fixadhee gara maatii kootii yookaan immoo mana kootti deebi'utti hanga sanitti na bira jiraatti. Kana immoo Alaazaarii fi Tinsuun ni amananii fudhatanii fi fudhatanii hin beeku garuu fudhachuu baatanis anaan nama waan na barbaachisuu fi dirqama ana bira teessi hangaan ani inkiminaa koo fixadhee gara maatii kootti deebi'utti. Intala simmoo intala akkamiiti intala amala qabeettii fi baalamoo akkasuma bareeddu intala irra dhuftetu nama bareeddi namni garuu bareedinaan hin madaalamu nama ta'uun isheetu gahaadha. Yoo isheen akkattu akka nama Tinsuu jechuun Tinsuun ishee gadi jirtutti haasofte jechuudha dhugaa waaqa. Kanaaf waan fillee haa ta'u namni kamiyyuu walitti bu'aa ni bu'a garuu guyyaan tokko guyyaan kun darbee guyyaan araaraa ni dhufa. Garuu immoo guyyaan akka gaafa nama tokko gadi buustee ilaaltu guyyaan ati gadi buutee immoo namni sun gadi si ilaalu jiraachuun mala waan ta'eef namaan akkas jedhanii quba itti qabuun gaariidha jedhee hin yaadu. Keessattuu haati ilmaa jechuudha. Haati irsaa haati ilmaa sultan haadhuma ilmaa akkasuma bakka haadha irsaa jechuudha. Maaliif Tinsuun haadha mana Alaazaarii kan ishee wal dhabaa jirtuun haadha Alaazaarii. Tinsuu fi Alaazaar gidduutti osoo daa'imti uumamu ta'ee daa'imti saniif haati Alaazaar akka hootaati jechuudha. Sababa saniifuu dhiigni isaanii hundi walitti makamee gaafa jiraatu ilma Alaazaarin jaalattee Tinsuu jibbuun likkiidha jedhee yaadu jechuudha. Gaafa sanillee araaramuun isaanii ni hafa jedhee waan hin yaadneef garuu kanarra dubbattu kun kanarra gootu kun borutti hin gaabbitu borutti hin gaabbitu guyyaan gammachuu guyyaan nageenyaa ni dhufa waan ta'eef. Intala bareedduu fi intala akkasii kana yaameen jira. Kanaafuu ni dhufti haala kamiin ani nasimachuuf hin jira garuu immoo Alaazaar faanni simatuu fi hin simatanii hin beekne garuu haa dhuftuuti kan waliin ilaalu ta'a jettee hanga isheen dhuftutti kaameraa dhaabiti booddee kaameraa banta'u isheen dhufteette akkasuma isheen dhufnaanii dhuftee nageenya gaafattee booda wayne nagaanuu gisee akkam walitti mammaramu akkami jetteeni akkamii ijoollee si anka bakka buutti jirti jennaan amma nageenya walitti hin jirru amma nageenya walitti hin jirru maal anka bakka midhaan jetteeni
Aanatu si ankabakkaba gaati jirtu gaati hikimnaa kee fixattee galtutti yeruma san kaatee tikishaa qaqqabuu fi herbeekish namni guyyaa takkaan akkas fakkeessee nama hoomiyyuu nama dura jiru caaluu hin danda'u. Namni tokko garuu osoo namni tokko guyyaa dheeraa waan gaarii hojjetteef gaafa tokko osoo badii sirratti argee badii gaaf tokko itti sanii maqaa kee kaasa jechuudha. Garuu mootiin suu hangarraatti badii irratti argee osoo hin taane osuma ta'eeyyuu kanan jedhu sanii anna hissimatanii beeku jettee akkasuma Alaazaari walitti barsiisa jetteeni Alaazaari walitti barsiisa jettee yaamtee Alaazaar kanaadha jettee Alaazaar ta'ee xamxam tinsuun ta'e dubarraan gadi baatee dhufte. Tinsuun dubarraan gadi baatee dhufnaani tinsuun ishiin itti maramtu san hin argiti. Innaan aarture abbaa manaa ishiitii dubartiin biraammoo akkasitti mammaramtu hin dabbara hin aarti dirqama sun aaruu dandeessi. Nan aaraa jettee osoo yaadiin aaruu dandeessi. Wanta fedhii malee dhufuudha jechuudha sun. Jechuun bakka nan aaraa jettee osoo yaadiin kas si aarsu dubbii si aarsu wanti si aarsu gochi si aarsu ni jira waan ta'eefi sababa saniif aartee maa hidhatte. Innaan hin beeku. Innaa maani jedhee gaafate yaadhan. Intala goddanyaatiyyaati kanaafuu as teessiin anka bakkabdii hanga anan kiminaa yoo fixadhee galuutti asuma jirti nafaanatte. Maal jechuudha? Maal jechuun maaliree na wajjin jirti agasanitti. Akka maal asii gooti? Na anka bakkabdii sababa nama na barbaachisuuf na anka bakkabdii kanaafuu asuma teessi. Innaa ati ishee manni kuni kan anaa fi Alaazaariti. Manni kuni mana anaa fi Alaazaariti garuu moo'ituu si fayyamame yoo ta'eeyyuu dubartiin hin beekne dubartiin argaa ishee hin beekne dhuftee asitti makamuu hin qabdu. Mana kana keessa taa'uu mirga hin qabdu. Kanaafuu baatee deemuu qabdi jetteeni innaa hin baatu. Namoonni gama kiyyaanis gama Alaazaaritiinis dhufanii taa'uu mirga qabanii. Maaliituun gubattummaaf micayyoo coggarra gubdiin jedhaa baraan. Dhugaa rabbii. Innaa namni guddaan eeyyanni kabajama garuu mosheen hanga kabajaa ofirraa buustuutti geesse jechuudha. Maal gochuudha dura ofii jaalattee itti maraxxee kan ishee fuute. Innaa akkan ittiin ishuma bira teesse jechuudha. Dubartii akkamii akkam fideetoo daa'ima kiyyatti dargee wallaale. Wayinii gudeeffalla. Dhugaa rabbii inuma obsuma daangaa hin qabne qabdiin jedhaa baraan tinsuun. Dhugaa waaqa maafin mattu maafi zim jettee callistee ilaaltiin jedha. Anna dubartii akka ishtuun immoo intalattiin dhufte yeroo hundaa ganuma akkanuma ciqiciqiin yeroo hundaa akkanuma ittiin eeyyeen akkana akkamittiin dhukkubsanne erga ciqiciqiin akkana ta'e dhugaattuu dhukkubsatti wayinii sabaaqi waan akka walii jechuudha. Fakkeessitoonni akka walii wal jala geessee shokoshoktii jechuudha. Annaatiin suni maa fazzazdeettee irsaan jechuudha Alaazaari maa fazzazdaa maa inni waan isaan godhaa jiran kuni siif hin galuu ani durumarraa wanti ishiin haasa'aa turte hammama shintimeetii keessa jedheeni aggeeffachaa ture. Aggeeffadhaan ture kanaafuu waan ishiin jette hundaa dhagee hin jira. Ati dubartiin kamuyyoo sitti maramte maaf ofitti maramsiista? Nageenyi harkaan hin ga'u. Ani maalan balleessee ani kamummaan kifilii asii wajjin bahaa jira miti jedhe. Innaa wantoota tokko wantoota sirrii hin taane sitti mun qabaa sirrii hin jirtu amma jedheeni. Ani maalan balleessee ani wannan balleessee hin qabu. Ani kanan bahaa jiru kifilii asii waliini kanaafuu wantan beekuu hin qabu jedheeni. Annaa sirmaayyuu barumsan deemu jetteeti kan ishaan xamanatti ol deessiteetiin suni. Annaa viidiyoon irraa immoo kana fakkaataa niitiin intala gubdee jechuudha akkasi. Innaa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti immoo laayikii sabiskiraayib sheer gochuun irraa fatinaa. Baay baay.